kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya akkam ooltanii nagaan keenya kan kabajaaf jaalalaa bakka isin jirtan maratti isiniif haa ta'u jecha guyyaa har'aa egaa ji'oogiraafii kutaa 11ffaa yuunitii haaraa yookaas boqonnaa arfaffaa kan Global Population Dynamics and Challenges jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Innis maal jechuudha yoo jenne rakkooleedhaa fi daayinaamiksii baay'ina uummata addunyaa jedha jechuudha. Miidhaa isaa yookaas rakkoolee isaatii fi daayinaamiksii isaa kana ilaalla jechuudha. Egaa learning outcome yookaan boqonnaa kan erga xumurree booddee wanti nuti beekuu qabnu hin jira. At the end of this unit you will be able to examine the trend of world population growth jechuudha. Trendii isaa kana akka nuti examine goone yookaas qaacessuun nurraa barbaada. Recognize the key factors behind major population problems jedha jechuudha. Rakkoolee major population problemii boodaan dhufan akka nuti recognize goonudha jechuudha yookaas xiinxalloodha. Compare and contrast the population growth trends of least developed countries and the more developed countries. Egaa gargar baase akkasumallee wal bukkee qabii madaali jedha. Biyyoota guddina olaanaarra jiranii fi guddina gadaanaa qaban gidduutti population growth trendiin kun akkam akka ta'e jedha jecha. Assess the factors underlying international migration jedha. The other one is key contents boqonnaa kana keessatti kan nuti beekuu qabnu egaa the growth of world population yookaas guddina baay'ina uummata addunyaa kana jechuudha. Population trends in less developed countries kan jedhus beekuu qabna. Kun hundumtinuu egaa wanta beekamuu qabudha jechuudha. Introduction seensa jedhee kan inni nuuf kaa'u population study is one of the topics covered by the geographic education in schools, colleges and universities. Population study yookaas qorannoon baay'ina uummata addunyaa kanaa egaa toopikii of danda'a tokko ta'ee akka inni geographic education keessatti barnoota ji'oogiraafawaa kana keessatti akka inni manneen barnootaa garaagaraa keessatti kolleejjotaa fi yuunivarsiitiiwwan keessatti akka inni topic of danda'a ta'ee jirudha jechuudha. Population geography is the branch of geography that deals with population issues jedha jechuudha. Population geography kun egaa gara sadarkaa yuunivarsiitiitiif kolleejjiiwwan gurguddoo garaagaraatti akka inni branch of geography yookaas damee geography kanii population issue yookaan dhimma daballii yookaas baay'ina uummataa wajjiniin kan wal qabatu kan qo'atudha jechuudha. The study of population geography focuses on size, composition, spatial distribution and the changes in population across time. Guutummaa yeroo tokko keessatti egaa kan inni qo'atu yookaas kan inni irratti xiyyeeffatu saayizii, kompoziishinii, spatial distribution yookaas faffaca'insaa fi jijjiiramoota population keessatti ta'utu qorata jechuudha. Kana irratti xiyyeeffata jechuudha. 3 essential processes namely fertility, mortality and the migration define the pattern of population growth. Patternii guddina daballii baay'ina uummataa egaa kan murteessanii wantoota kana sadanidha jechuudha. Daballii uummataa wantootni murteessan fertility yookaas hamma dhalootaa, mortality yookaas hamma du'aa, migration yookaas godaansa idil addunyaa kan jennu kun sadanii hamma guddina baay'ina uummataa murteessu jechuudha. Let us continue from this. The global population dynamics have their effects on global resource availability and demand jedha jechuudha. Egaan inni kun maal jechuudha yoo jenne dynamicsiin daballii uummata addunyaa argama yookaas availabilityidhaa fi fedhii qabeenya uumamaa addunyaa irratti dhiibbaa qaba jedha jechuudha. Have their own effects effectii mataa isaanii qabaatu jechuudha. Daballiin uummataa egaa fedhiin akka dabalu godha jechuudha. Kana biraan immoo argamiinsa qabeenya uumamaa irratti dhiibbaa ni geggeessa jechuudha. The rapid increase in population over the last few decades has put significant strain on worldwide ecosystem jedha jechuudha. Kun immoo gaani waggoota kurnan darban muraasa keessatti gaa saffisaan dabaluun baay'ina uummataa sirna akka addunyaa maraa irratti gaa dhiibbaa geessisee jira jechuudha. Sirna akka addunyaa maraa kana irratti kan dhiibbaa geessisee jiru daballee uummataati jechuudha waggoota kurnan darban kana keessatti. This in turn
This in turns in inadequate food supply, insufficient supply of renewable resource, over exploitation of renewable resources, and the environmental degradation jedha jechuudha. Egaa wanti kun yookaas daballiin lakkoofsa uummataa addunyaan ammayyaa babal'ina baay'ina uummataatiin kan qindaa'e yookaas karakterizaayizd kan ta'edha jechuudha. Challenges kan ittiin ta'e yookaas kana kan calaqqisiisudha jechuudha. Kunis dabareedhumaan yookaas intarni kan jennu dhiyeessii nyaataa gahaa hin taane jechuudha. Insufficient food supply jechuudha. Dhiyeessii qabeenyota uumamaa hin haaromfamne yookaas renewable jechuudha. Gahaa hin taanee fi garmalee fayyadamuu qabeenya uumamaa haaromfamuu danda'anii fi manca'iinsa naannoo fide jechuudha. Baay'inni uummataa kun egaa waggoota 10 darban kana keessatti garmalee baay'achuun isaa wanneen armaan olitti ibsaman kana hundumayyuu fideera jechuudha. Population geographers have focused their attention on the study of population growth patterns and international migration in response to the imbalanced link between the pace of population expansion and the socio-economic progress yookaas development kan jennu. Population geographers yookaas hayyoonni baay'ina uummataa irratti ogummaa qabanii xiyyeeffannoo isaanii qorannoo baay'ina uummataa irratti xiyyeeffataniiru yookaas focused godhaniiru. Akkasumas godaansa idil addunyaa yookaas international migration walitti hidhamiinsa madaalawaa hin taanee fi deebii kennuudhaafitu saffisa babal'ina uummataa fi guddina hawaas dinagdee gidduutti xiyyeeffannoo isaanii kana gidduu godhatanii jiru jechuudha. And the other is as a result this lesson covers both population growth trends and some of the issues that comes with a high population increase jedha jechuudha. Egaa boqonnaan kun kan inni of keessatti hammatee jiru lachanuusaa yookaan population growth trendidhaa fi dhimmoota isa faana dhufan high human population increase kana faana wantoota dhufan kanatu of keessatti qabatee jira jedha. 4.1 jedhee the growth of world population jedha jechuudha. The growth of world population guddina baay'ina uummata addunyaa jechuudha. Kun immoo guddina baay'ina uummata addunyaa. At the end of this section you will be able to illustrate the trend of world population growth jedha. Kana ibsu akka nuti qabnudha. Key terms yookaas yaadota ijoo kan jennu world population maal akka ta'e ibsuu qabna. Growth trend more developed country less developed country maal akka ta'e kana keessatti ilaalla jechuudha. Let us continue from this point. According to the demographic transitional model or figure 4.1 in the first stage of countries normally exhibit a population growth with a high level of fertility and mortality jedha jechuudha. Egaa akka moodela ce'umsaa demoogiraafii yookaas fakkii 4 tuqaa tokko irratti biyyoota sadarkaa jalqabaa keessatti akka baratamaa ta'etti noormaalii akka ta'etti kan inni agarsiisu yookaas exhibit kan inni godhu sadarkaa hamma dhalootaa olaanaadhaa fi hamma du'aa olaanaadha jechuudha. First stage keessatti kan nuti qabachuu qabnu at the first stage there is a high level of fertility and mortality jechuudha. Level of fertility is high dha. Mortality is high dha. First stage jechuudha kun. The regular triangular shaped pyramid used to characterize more developed countries before the 17th and 18th centuries, while relatively a few less developed countries fall under this category now jedha. Egaa jaarraadhuma sana jaarraa 17ffaa 18ffaa keessa biyyoonni guddinarra jiranii bocni regular triangular shaped kuni kan inni ibsu jaarraa 17ffaa 18ffaa keessa baay'ina uummataa biyyoota guddatanii ibsaa kan turedha jechuudha. Amma biyyoota boodattafoo yookaas less developed keessatti mul'ataa kan jirudha jechuudha. Wanti inni jaarraa
18ffaa 17ffaa keessa kan biyyoota guddachaa jiranii ibsaa ture, amma kan biyyoota guddatan jechuudha. The youth population with small old age group foretells rapid population growth as the youthful population enters the reproductive period jedha jechuudha. Kun immoo gaan youth population kan jennu gaa baay'inni yerootti gaa baay'inni uummata dargaggoodha. Population youth population umurii wal hormaataa keessa seenanii yookaas reproductive age keessa yommuu seenanii uummanni dargaggoo gartuu dulloomaa xiqqaa of keessaa qabu. Saffisaan dabalii baay'ina uummataatiif egaa kan raaga yookaas predikshinii kan godhu yookaas foretell kan godhu jechuudha. Inni kan biraani in the second stage death rates decrease notably among the children aged 0 to 5 while birth rates remain high indicating significant population growth jedha jechuudha. Egaa kana keessatti sadarkaa lammaffaa keessatti hammi du'aanii hir'ata jedha. Keessattuu yookaas notably daa'imman umurii 0dhaa hanga 5 kun egaa infant mortality rate yookaas guddina biyya tokko kan murteessan jechuudha. Isaan kana biratti hammi du'aanii hir'ata jedha. Yeroodhuma sana immoo egaa hammi dhalootaa olaanaa ta'etu itti fufa jedha. Sadarkaa lammaffaa kana keessatti kunis egaa baay'ina uummataa guddaa agarsiisa jedha. Baay'inni uummataa sadarkaa guddaa irra kan jirudha. Hammi du'aa hin xiqqata, hammi dhalootaa immoo hin dabala jechuun baay'inni uummataa baay'ee sadarkaa olaanaa irra jira jechuudha. The third stage is marked by a decrease in the birth rate owing mostly to socio-economic changes, urbanization and widespread contraception use jedha jechuudha. Third stage kana keessatti yookaas sadarkaa sadaffaan hamma dhalootaa gad bu'aa ta'e yookaas birth rate isaa yookaas fertility isaa gad bu'aa kan ta'ee fi irra caalaan jijjiirama hawaas dinagdee magaalomuun yookaan urbanizationii fi fayyadamni ittisa mala da'umsaa kun bal'inaan kan mul'achuu isaarraa kan ka'e akka contraception using fayyadamuu irraa kan ka'etu birth rate decrease ta'a jechuudha. At this point population growth continues at slower pace. Sadarkaa gadaanaa ta'e yookaas slow pace kan ta'enitu itti fufa jechuudha baay'inni uummata kana. More industrialized countries experienced a demographic transition in the 18th century, transitioning from high birth and death rates to low birth and death rates jedha jechuudha. Kun immoo gaan akka demographic transitional modeling kun ibsutti biyyoonni industiriidhaan dagaagan jechuudha. Demograafikii yookaas demograafii ce'umsaa hamma du'aa fi dhalootaa olaanaa irraa gara hamma dhalootaa fi hamma du'aa gadaanaatti jaarraa 18ffaa keessa ce'an jechuudha. Yeroo jaarraa 18ffaa kana keessa hamma dhalootaatiif du'aa olaanaa irraa gara gadaanaatti akka isaan ce'anidha jechuudha. In the fourth stage yookaas isteejii arfaffaa kana keessatti immoo birth rates fall to levels where they are equal to death rates resulting in a slowly growing population jedha jechuudha. Inni kun immoo sadarkaa arfaffaa kana keessatti hammi dhalootaa sadarkaa hamma du'aa waliin wal qixxaatuttitu gadi bu'ee yookaas decrease yookaas fall ta'e jechuudha. Kunis guddinni baay'ina uummataa suuta akka dabalu yookaas akka inni suuta ta'utu taasise jechuudha. Inni kan biraan in the fifth stage the birth rate rose again but the death rate remained low bringing stable or low population growth jedha jechuudha. Isteejii yookaas sadarkaa shanaffaa irrattis hammi dhalootaa deebi'ee dabaleetu hammi du'aa garuu gad bu'ee dhumatu achitti hafe jechuudha. Remained at the low level jechuudha.
population growthiinsaa gadi bu'ee hafe jechuudha. Kunis guddinni baay'ina uummataa tasgabbaa yookaas stabilii yookaan gad bu'aa akka ta'u taasise jechuudha. Hammi dhalootaa ol ka'aadha. Garuu hammi du'aa gadi bu'aadha jechuudha. Kun immoo hammi baay'inni uummataa akka dabalu taasise jechuudha. Egaa kun hundumti isaayyuu akka oduutti jira jechuudha. Fakkii 4 tuqaa tokko kanarraa demographic transitional modelii kanarraati wanti nuti summarize goonee darbuu qabnu main issuedha wanti jedhamu. First stage, second stage jedhee jira waan ta'eef fakkeenyaaf stage tokkoffaarratti haayedha jechuudha. Birth rate'iinis death rate'iinis haayedha jechuudha. High birth rate, high death rate at the first stage. High stage lammaffaa kana keessatti immoo birth rate'iin haayedha. Death rate'iin immoo falls rapidly saffisaanitu gadi bu'ee jechuudha. Hammi du'aa immoo inni sadaffaan stage sadaffaa kana keessatti hammi dhalootaa gadi bu'ee hammi du'aas immoo gadi bu'eera. Baay'ee immoo saffisisaa baay'ee suuta haala ta'eenidha jechuudha. Hammi du'aa kan inni gadi bu'ee stage arfaffaarratti immoo lachuun isaaniiyyuu dhufanii wal qixxaatan jechuudha. Low and lowdha jechuudha. Death rate'iinis birth rate'iinis wal qixxeera jechuudha stage arfaffaatti. Inni shanaffaan stage shanaffaa kana keessatti jechuudha. Isa xumuraa kana keessatti birth rate yookaas hammi dhalootaa rising again irra deebi'ee ol ka'aa jira jechuudha. Yookaas ol ka'eera. Hammi du'aa immoo gadi bu'ee jechuudha. Asitti immoo maaltu ta'e stable or slow increase jechuudha. Hammi inni ittiin dabale stable yookaas slow increase dha. Egaa kanarraa kana hubanne gaadha. Human population growth was modest until the middle of 19th century when birth rates were only slightly greater than mortality rates jedhe jechuudha. Kun immoo guddinni baay'ina uummataa dhala namaa hanga walakkeessa jaarraa 19ffaatti giddu galeessa irra ture jechuudha. Yeroo hammi dhalataa hamma du'aa irra xiqqoo qofa caalu jechuudha. Hammi dhalootaa hamma du'aa irra xiqqoo mashee yookaas slightly greater jechuudha. Qofa yeroo inni caalu kana keessa walakkeessa yookaas giddu galeessa irra ture jedha. Inni kan biraan the human population has expanded significantly quicker than ever before in the 20th century jedha jechuudha. Baay'inni uummataa yeroo kamiyyuu caalaa jaarraa 20ffaa kana keessatu haalaan yookaas saffisaan babal'ate jechuudha. Jaarraa 20ffaa keessa baay'inaan kan inni babal'atedha. The majority of developed countries began the 20th century in the third stage of the model with dropping fertility and ended it in the fourth jedhe jechuudha. Kun immoo biyyoonni guddatan baay'een jaarraa 20ffaa keessa sadarkaa yookaas isteejii sadaffaa jalqaban jechuudha. Jaarraa 20ffaa keessa isteejii sadaffaa kan jalqabe biyyoota guddatanidha. Innis hamma dhalootaa gad buusuu waliin jechuudha. Sadarkaa arfaffaa keessatti immoo hammi dhalootaa gad bu'ee xumureera jechuudha. Isteejii sadaffaarra kan isaan jiran jaarraa 20ffaa keessadha biyyoonni guddatan. Biyyoonni guddina xiqqaa qaban immoo akkam isa jedhuufi yookaas less developed countries began the century in the first stage, progressed to the second stage by the middle of the century, and by the last few decades had entered the period of declining fertility jedha jechuudha. Inni kuni warri biyyoonni guddatanii sadarkaa sadaffaarra kan isaan turan jaarraa 20ffaa keessa jenne biyyoonni guddina xiqqaa qaban yookaas less developed country jaarraa 20ffaa kana keessa sadarkaa tokkoffaa jalqabatan isaan immoo warri less developed sadarkaa tokkoffaarra jiru jechuudha. Yerootti jaarraa 20ffaa keessa walakkeessa jaarraa kanaa keessatti immoo gara sadarkaa lammaffaatti tarkaanfatan jechuudha. Akkasumas waggoota kurnan darban kana keessatti immoo sadarkaa dhalootaa gad buusuutti seenan jechuudha. Sadarkaa dhalootaa gad buusuutti kan isaan seenani walakkeessuma jaarraa 20ffaa sana keessadha jechuudha.
The graph in figure 4.2 depicts the world's population number and annual growth rate. Egaa fakkiin 4.2 kan inni depict godhu yookaas kan inni show godhu world population number yookaas lakkoofsa dabalii uummata addunyaa kanaa kan waggaa yookaas lakkoofsa dabalii uummata addunyaatii fi growth rate yookaas saffisa guddinaa kan waggaa ibsa jechuudha. The global population is still growing at the slower rate than it has been since the 19th century jira jechuudha. 1950 jira jechuudha. Inni immoo baay'inni uummata addunyaa kanaa ammallee yookaas still bara 1950 irraa eegalee saffisa xiqqaadhaan guddachaa jira jechuudha. Saffisa xiqqaadhaan akka inni guddachaa jirudha jechuudha. From 1 billion in 1800 to 7.7 billion in 2019, the world's population has increased dramatically. Egaa bara 1800 keessa biliyeena tokkorra kan ture bara 2019tti gara biliyeena 7.7tu haala dramatically yookaas bifa diraamaa kan namatti fakkaatuun hamma kana increased yookaas dabale jechuudha. As shown in figure 4.1, the global population will likely reach 8.5 billion in 2030, or a 10% increase, 9.7 billion in 2050, or a 26% increase, and 10.7 billion in 2100 in 2142% increase ta'a jechuudha. Egaa akka fakkiin 4.1 kun ibsutti global populationiin bara 2030 keessa biliyeena 8.5 gala jedhame tilmaamama jechuudha yookaas persentii 10 dabala jedha. 9.7 kan inni ta'u immoo yookaas biliyeena 9.7 immoo bara 2050 keessa ta'a jedha. Persentii 26tu dabala jedha. Akkasuma persentii 42 kan inni dabalu immoo bara 2100tti yookaas persentii 42 dabala yookaan biliyeena 10.7 ta'a jedhameetu raagee jira jechuudha. Also, the most likely scenario is that the world's population will continue to rise during this century. There is a 27% chance that it may plateau or perhaps begin to fall before 2100 jedha jechuudha. Egaani hamma kanaan daddabalaa jira yoo ta'eyyuu haa ta'u gaa malee seenaan yookaas iskinaariyoon iskiriiptii yookaas barreeffamni seenaa kan inni jedhu jaarraa kana keessatti baay'inni uummata addunyaa kanaa akka itti fufudha jechuudha. Baay'inni uummata addunyaa itti fufa jedhamee tilmaamama. Carraan pilaatoo ta'uu isaatii yookaas walqixxaachuu isaatii persentii 27 jechuudha. Yookaan immoo tarii bara 2100 dura immoo gad bu'uu jalqabuu danda'a jedhamee tilmaamamee jira jechuudha. Kun egaa seenaan kun yookaan iskinaariyoo kan jennu kun akka ibsutudha jechuudha. Indii other one is fakkichi gaa kanadha jechuudha. Kana ilaaluu dandeessu. The range of population, the range of possible trends in the three demographic components of population change jedha jechuudha. Fertility, mortality and international migration determines the level of certainty of population projection jedha jechuudha. Egaa kun maalidha yoo jenne qaamolee demograafii sadan jijjiirama baay'ina uummataa keessatti garaagarummaa yookaas reenjii adeemsa waliigalaa ta'uu danda'u yookaan immoo gabaabarumatti baay'ina uummataa jijjiiruu kan danda'anii waa sadiitu jira jechuudha. Kompoonentota yookaas qaamolee sadiitu jira jechuudha. Egaa gara jalqabaatti akkuma ilaalle fertility, mortality fi international migration jechuudha. Isaan kuni akka uummanni kun itti babal'ina uummataa yookaas baay'ina uummataa kan wantoota murteessanidha jechuudha. Inni kan biraan the median variant estimate anticipates a drop in fertility in countries where big families are still common, a minor increase in fertility in numerous countries where women have less than 2 live babies,
on average during their lifetimes and ongoing mortality decreases jedhe jechuudha. Tilmaamni median variant yookaas jijjiirama giddu galeessaa biyyoota gurguddoo keessatti dhala dhabuun akka gad bu'u tilmaama jechuudha. Bakki itti dhala dhabuun gad bu'u kunis bakka maatiin guddaan ammallee baay'inaan keessatti argamanidha jechuudha. Biyyoota hedduu keessatti immoo dhala dhabuun xiqqaa ta'uu isaati jechuudha. Kunis bakka dubartootni bara jireenya isaanii yookaas laayif taayimii isaanii keessatti daa'imman lubbuu qaban yookaas lubbuudhaan jiran lamaa gad argatanidha jechuudha. Akkasumas du'ii itti fufiinsa qabu akka inni gad bu'u ibsa jechuudha median variantiin kun. Hundumti kanaayyuu gaa haala oduu ta'ee jira jechuudha. Inni kan biraan between 1950 and 2020 the average number of live births per woman has decreased significantly in various locations as figure 4.3 demonstrates jedhe jechuudha. Akka fakkiin 4.3 ibsutti bara 1950 gidduutti giddu galeessaan lakkoofsi daa'imman lubbuudhaan dhalatanii dubartii tokkoof yookaas per woman gad hir'ateera jedha jechuudha. Akka fakkiichi ibsutti jechuudha. The other one is close to half of the global population lives in Europe and North America and Latin America and the Caribbean, Australia or New Zealand and Eastern and Southeastern Asia, where lifetime fertility is below 2.1 births per woman, or roughly the level required for populations with low mortality to have a growth rate of 0 in long run jedhe jechuudha. Kuni walakkaa uummata addunyaa kanaatti kan dhiyaatu jechuudha. Kanneen Awurooppaa fi Ameerikaa kaabaa keessa, Laatin Ameerikaa fi Kaaribiyaanii keessa, Awustiraaliyaa yookaan Niwuzilaandii akkasumas bahaa fi kibba bahaa Eeshiyaa jiraatan jechuudha. Bakka yeroon hamma dhalootaa yookaas laayif taayimiin 2.1 gadi ta'e kana keessa jechuudha. Kunis dubartii tokkoof 2.1 gadi kan inni ta'e jechuudha. Raafili yookaas tilmaamaan sadarkaa guddina uummataatii fi barbaachisaa hamma du'aa gadaanaa waliin yeroo dheeraa keessatti guddina saffisa 0 qabaachuufidha jechuudha. Guddina saffisa 0 qabaachuudhaaf kan hojjetamudha jechuudha. Biyyoota akka amma jennee kana keessatti gaa laayif taayim fertilitiin 2.1 gadi akka inni ta'edha jechuudha. Dubartiin tokko amma kana qofa akka isheen qabaattudha jechuudha. Fertility remained above global average in 2019, primarily in Sub-Saharan Africa 4.6, Oceania 3.4 and Northern Africa and the Western Asia 2.9 jedhe jechuudha. Egaa kun immoo maanni yoo jenne hammi dhalootaa bara 2019 giddugaleessa addunyaatii ol ta'ee ture jechuudha. Giddugaleessa addunyaatii ol ta'ee kan ture above the average of the global kan jedhu adda durummaadha yookaas primarily Afrikaa Saharaa gadi keessatti hammi guddina dhalootaa kun maal ture 4.6 ture. Oceania kan jennu yookaas Austraaliyaa kan jennu keessatti 3.4 ture. Afrikaa kaabaa fi Eeshiyaa dhiyaa keessatti immoo 2.9 kan turedha jechuudha. Giddugaleessa irra kan inni tures baruma kana keessadha jechuudha. Global fertility is anticipated to decline from 2.5 live births per woman in 2019 to 2.2 in 2050 and 1.9 in 2100 according to the median variant estimate shown in figure 4.3 jechuudha. Egaa kun hundumti isaayyuu hammi dhaloota addunyaa bara 2019 keessa daa'imni lubbuun jiraattu yookaas liiverzii yookaas kan lubbuun jirtu 2.5 irraa gara 2.2tti bara 2050tti kan isheen ga'e dhuftee fi 1.9 immoo bara 2011 keessa akka gad bu'uudha jechuudha kan tilmaamamu. Kunis tokkoon dubartootaatiifidha jechuudha yookaas per womanidha jechuudha.
Kunis haaluma kanaanitu jijjiiramni giddu galeessaa yookaas miidiyaan vaariyaantiin fakkii 4.3 keessatti tilmaama kana agarsiisee jira jechuudha. Tilmaamni kun fakkii kana keessatti argisiifamee jira jechuudha. Sub-Saharan Africa is expected to experience Sub-Saharan Africa expected or predicted to experience the greatest decline in total fertility jedhe jechuudha. Afrikaan Saharaa gadi yookaan Sub-Saharan Afrikaan hamma dhalootaa waliigalaa irratti gad bu'iinsa yookaan hir'ina guddaa argatti jedhameetu expect ta'ee jira yookaas eegama jechuudha. Fakkichi gaasa kanadha jechuudha. Kan inni ibsus waanuma immoo jenne kanadha jechuudha. With a predicted addition of 1.1 billion people between 2019 and 2050, or a 99% increase, Sub-Saharan Africa could account for more than half of the world's population growth and is expected to continue rising through the end of the century. Figure 4.4 jedhe jechuudha. Kun immoo bara 2019 fi 2050 gidduutti namoonni biliyoona tokko akka dabalan tilmaamamee jira jechuudha. Yookaas persentii 99 akka dabalatu tilmaamamee jira jechuudha. Sub-Saharan Africa could account for more than half of the world's population growth and expected to continue rising through the end of the century. Xumura jaarraa sanaa keessatti Sub-Saharan Africa keessatti ol ka'a jedhamee ol ka'iinsitti fufa jedhameetu tilmaamama yookaas eegama jechuudha. Eastern and South Eastern Asia, Central and Southern Asia, Latin America and the Caribbean, and Europe and Northern America on the other hand are expected to achieve peak population and begin population decline by the end of the century. Egaa biyyoonni amma jenne kuni sadarkaa olaanaa irra ga'u jedhameetu tilmaamama. Xumura jaarraa sanaa keessa immoo population yookaas baay'inni uummata isaanii decline ta'a jedhamee tilmaamama jechuudha. By 2050, sustained population expansion will significantly raise food demand, particularly in Sub-Saharan Africa and South Asia. Kibba Eeshiyaatii fi Afrikaa Saharaa gadii keessattiyyuu food demand yookaas fedhiin nyaataa akka inni dabalatu taasisa jedhamee akka itti fufu taasisa jedhameetu tilmaamama jechuudha. Sababni isaa baay'inni uummataa gaafa dhufu food demandiinis akkuma sana duukaa dabala waan ta'eef jechuudha. Adolescent fertility or births to mother aged 15 up to 90 years remains high in some countries or colored in darker brown on the chart figure 4.4. Egaa kuni fertility yookaas hammi dhaloota kan dubartoota umurii 15 hanga 19 gidduu jiranii ol ka'eematu akka inni itti fufudha. Ol ka'ee hafee jira jechuudha biyyoota baay'ee keessatti. Innis fakkii 4.4 irraa bifa darker brown yookaan bifa dukkanaa ta'een ibsamee jira achirratti. Including several in Sub-Saharan Africa. Sub-Saharan Africa keessatti illee akkuma kanadha jechuudha. Latin America and the Caribbean kan jedhu Karabiyaanii keessattis fakkii 4.5 irraa kan ibsamee jiru. Isaan kana keessattis hammi dhalootaa dubartoota umurii waggaa 15 hanga 19 gidduu jiran akka isaan ol ka'anidha jechuudha. Adolescent fertility egaa dubartoota umurii 15 hanga 19 gidduu jiran irraa kan dhalatanidha jechuudha. Have negative healthy and social effects for both young mothers and their children. Egaa negative healthy yookaan fayyaa irratti dhiibbaa yookaan bifa negative waa ta'e akka inni qabudha jechuudha. Social effect irratti illee akkuma kana dubartii deesse sanaafis ta'e mucaaseetiifis rakkoo fayyaa negative waa ta'e akka inni qabudha jechuudha. And it is still a major cause of maternal and child mortality. Egaa daa'imoonni dubartoota umurii 15 hanga 19 irra dhalatan kuni
sababa du'a isaanii kan ta'e illee waan akka sababa isaan dubartoota umurii ammanaa gidduurra dhalatan akka ta'edha jechuudha kan inni lafa kaa'u. Between 2015 and 2020 an estimated 62 million babies were born to mothers aged 15 to 19. Egaa bara 2015 fi 2020 kana keessa ijoollonni yookaas beebii miliyoona 62 kan ta'ani dubartoota umurii 15 hanga 19 kana gidduu kanarraa dhalatu jedhamee tilmaamame yookaas estimated ta'ee jira jechuudha. With 46% of these kids born in sub-Saharan Africa. Egaa miliyoona 62tti warroota tilmaamamu kana keessaa persentiin 46 daa'imni yookaas kidiin kuni akka isaanii sub-Saharan Africa yookaas Afrikaa Saharaa gadi keessatti akka dhalatanitu tilmaamama jechuudha. 18 in the Central and Southern Asia. Persentiin 18 immoo giddu galeessaa fi kibba Eeshiyaa keessatti akka isaan dhalatanii fi 14 in Latin America and the Caribbean. Persentiin 14 immoo Latin Americaadhaa fi Karabiyaanii keessatti dhalatu jedhamee tilmaamamee jira jechuudha. India, Nigeria, Pakistan, the Democratic Republic of Congo, Ethiopia, the United Republic of Tanzania, Indonesia, Egypt and the United States of America will see the highest population increases between 2019 and 2050 or in descending order of the expected increase jechuudha. Biyyoota kana keessatti gaa bara 2019 hanga 2050 gidduutti baay'inni uummataa akka inni ol ka'udha jechuudha kan inni tilmaamamee jiru yookaas expected ta'ee kan jiru jechuudha. India is expected to surpass China as the world's most populated country around 2027. Indiyaan egaa akka China duraanitti most populated country akka isheen taatutti tilmaamamee jira jechuudha kana keessatti. Egaa har'aaf yoo kanuma ibsinee ngaa jedhame yaadama jechuudha. Kanuma like share godhaa jennas isiniin jenna. Egaa walumaa galatti boqonnaan kun amma ammaatti kan inni jiru bifa seenaatiin kan kaa'amee jiru waan ta'eef intiransii irrattis baay'inaan waan nu fayyadnee fi raafiliima yoo dubbisne dabarre gaariidha jechuudha. Waan nu dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Yeroo taanu keessatti population trends in less developed countries isa kan jedhu kanatu wajjin ilaalla jechuudha. Nagaatti.